Aartiif aduun ifa waattiin argan. Akkasumas dinagdee, siyaasa, wanti addunyaa irratti yeroo ammaa kana argan keessa aartiin ni jira. Maarree gaafa Amajjii 21 galma sinimaa Ooliyaaditti artistii gameessaa fi qabsaa kan ta'e artist Suutee Barreentoo magaalaa Adaamaa galma sinimaa Ooliyaaditti eebba VCD qabaa. Oromoon biyya keessaa biyya alaa jirtan akka irraa nafne asumaan dhaamsa isiniif dabarse. Aartiin waa hunda yoo jennu maaliif namoonni jettan hedduu. Oromoon, artistoonni Oromoo siyaasa, diinagdee, waa hunda, waan saba aartiidhaan ibsatu. Aartiin jaalala waan kamuyyuu kan ittiin ibsatan. Maarree artistii gameessaa fi jaalatamaa Sutee Bareentoo eebba albamii waan qabuuf Oromoonni biyya alaaf biyya keessa jirtan akka irraa hin hafne wal argaan galma Oliyaaditti. Adaama Firankoo. Warri bahaa, warri kibbaa, warri dhihaa, warri kaabaa marti keessanuu eebba artistii guddaa Suutee Bareentoo irraa hafuun dhorkaadha, hin danda'amu. Amajjii 21 galma sinimaa Ooliyaaditti wal argan.